kabajamtootaa fi jaallatamtoota keenya oduu keenya guyyaa har'aatiif qabannee isin dhageessifnaa hanga xumuraatti nu waliin turaa isiniin jenna. Qaroo miidiyaa laayik, sheer, sabiskiraayib gochuun waahillan keessan kan hin michoominis akka michooman taasisa. Balaa konkolaataa Walloo Kaabaatti mudateen lubbuun namoota 40 darbuun himame. Naannoo Amaaraa godina Walloo Kaabaa keessatti balaa konkolaataa mudateen namoonni 40 du'uu ogeeyyiin fayyaa fi namoonni ijaan argan gabaasaniiru. Balaan kun kan mudate aanaa Daawunti keessatti guyyaa kaleessaa yommuu ta'u konkolaataan geejjiba uummataa magaalaa guddoo aanichaa Gurbaa jedhamturraa kan ka'ee fi namoota 60 ol fe'ee gara Dassee imalaa yeroo turetti garagalee hallayyaa bu'uudhaan jiraattonni argan dubbataniiru. Konkolaataan geejjiba uummataa kun qixqixii kan jedhamuun beekamuu fi namoota 28 qofa fe'uun kan hayyamamuuf yommuu ta'u humnaa ol namoota 60 fe'ee osoo imalaa jiru akka garagalee fi lubbuun namoota 40 gaaga'amuu himuun qindeessaan buufata konkolaachaa magaalaa Gurbaa dubbataniiru. Balaa kanaan konkolaachisaa dabalatee namoonni 40 yoo du'an namoonni hafan ammoo miidhaa salphaa fi cimaadhaaf saaxilamuun himameera. Zoonii diinagdee addaa Dirree Dhawaa keessatti dhaabbileen akka hojjetan filataman 7 bakka hojii fudhatan. Zoonii diinagdee Dirree Dhawaa keessatti dhaabbileen akka hojjetan filataman 7 bakka hojii fudhachuu isaanii ministeera daldalaa fi walitti hidhamiinsa naannawaa Dr. Kaasahuun Goffeen ibsaniiru. Guyyaa har'aa zoonii diinagdee addaa Dirree Dhawaa keessatti hojii eegalchiisuuf iyyannoo galfatanii dhaabbilee filataman 7 irraa sirna iddoo hojii fudhatan irratti argamee ergaa dabarsee irraa Dr. Kaasahuun Goffee fuula miidiyaa hawaasaa isaanii irratti qoodaniiru. Hagayya bara 2024 ministeera muummee Dr. Abiy Ahmedin eebbifamee hojii kan eegale zooniin daldalaa walabaa Dirree Dhawaa haal dureewwan barbaachisoo xumuree hojii oopereeshinii saffisiisaa jira. Ji'oota 3 darban keessatti sarbiinsi mirga namummaa akka hidhaa fi ajjeechaa jumlaa raawwatamuu Komishiiniin mirga namummaa gabaase. Itoophiyaatti ji'oota 3 darban fulbaana onkololeessaa fi sadaasa keessa namoonni ajaja mana murtii malee ajjeefamuu, lammiilee nagahaa ajjeefamuu, miidhaa qaamaa qaqqabuu fi qabeenyi barbadaa'uu kaafameera. Komishiinichi kana kan jedhe gabaasa kurnaana waggaa guyyaa kaleessaa ifoomseen ibsichi sarbiinsa mirga namummaa kutaalee biyyattii garaagaraa keessatti mudateen xiinxalleera. Ajjeechaa raawwatame kanaan mirgi lubbuun jiraachuu lammiilee sarbamuus kaaseera. Naannoo Amaaraa magaalaa Gondar gandoota Addis Alam, Ganfoo Qucc, Goosh Safar, Faasil Kaampaas, Amaanu'el, Loozaa Maariyaam, Axaaxii fi Azoozaa jedhamanitti rasaasa humnoota mootummaa fi hidhattoota faannoo ofiin jedhaniin dhukaafamaniin fulbaana 6 hanga 7 bara 2017tti raawwatameen daa'immanii fi dubartoota dabalatee namoonni 10 ajjeefamuu fi qabeenyi barbadaa'uu ragaan wabeeffachuun kaafameera. Naannoo Oromiyaa godina Shawaa Kaabaa aanaa Waacaalee fi Kaarraatti iddoo Bachoo jedhamtutti 22 bara 2017 akka lakkoofsa Itoophiyaa fi reeffa aanga'oota garichaan ajjeefaman awwaaluuf namoota sassaabaman hidhattootaan butamuu kaafameera. Naannoo Oromiyaatti sababa haala yeroo jedhuun namoota nageenyaa namummaatiif danqamaa jiraniin to'annoo jala akka oolaa jiranis eereera. Amajjii 10 bara 2017 godina Shawaa Kaabaa aanaa Yaayyaa Gullalleetti humnoonni mootummaa abbaa seeraa Jenanus Nagaasaa jedhaman irratti reebicha raawwachuun manni murtii aanichaa tajaajila dhaabuu kanaan dura gabaafamee ture. Aanaalee 971 keessatti ajandaawwan maree biyyaalessaatiif galtee ta'an walitti qabamuun himame. Komishiiniin maree biyyaalessaa adeemsa marii biyyaalessaan aanaalee 971 keessatti ajandaawwan galtee ta'an walitti qabamuu beeksiseera. Komishiinichi dhimmoota Itoophiyaa bu'uura ta'an irratti sababoota madda garaagarummaa fi waliigaltee dhabuu ta'an ajandaawwan adda bahan irratti marii biyyaalessaa geggeessuuf waliigaltee biyyaalessaa uumuuf hojjechaa akka jiru ibseera. Dubbi himaan Komishinii maree biyyaalessaa Itoophiyaa obbo Xababuu Taaddasaa akka dubbatanitti komishiinichi ajandaa bu'uuraa fi biyyaalessaa irratti sababoota waliigaltee fi wal hubannoo dhabuu hawaasa keessaa adda baasuun dhimmoota garaagarummaan itti uumame irratti hubannoo waloo irra ga'uuf imalaa jira jechuun dubbateera. Marii kanarratti hirmaattota uummata bakka bu'anii naannolee fi bulchiinsa magaalotaa keessatti hirmaatan filachuu fi mata dureewwan garaagaraa waliigaltee biyyaalessaa fiduu qaba jedhanii amanan irratti ajandaa walitti qabuun hojiin bal'aan raawwatamuu kaaseera. Komishiinichi adeemsa ajandaa walitti qabuu bakka garaagaraatti gaggeessaa ture keessatti bakka bu'oonni hawaasaa 18,000 ol dammaqinaan hirmaachuu dubbateera. Guutummaa biyyattiitti aanaalee 971 keessatti ajandaawwan marii kanaaf galtee ta'an tajaajila walitti qabuuf hojjetamaa jiraachuus ibsaniiru. Adeemsa kana keessatti uummanni ajandaawwan nagahaa fi misoomaa waliigalaa biyyattii gufuu ta'an jedhee amanee fi sadarkaa biyyaatti waliigaltee barbaaduun hedduuf komishiinichaaf dhiyeessee jira.
Itti dabaluunis naannolee hanga ammaatti ajandaa walitti qabuun hin raawwatamne keessatti adeemsa walitti qabuu kana raawwachuuf qooda fudhattoota dhimmi ilaallatu waliin qindoominaan hojjechaa akka jiru gabaasaniiru. Yeroo ammaa kana ajandaawwan hanga ammaatti walitti qabaman sirnaan qindeessuun sirrii ta'uu isaanii sakatta'uu irratti hojjechaa kan jiran yommuu ta'u, lammiileen Itoophiyaa sadarkaadhaan jiranis milkaa'ina marii biyyaalessaa kanaaf gumaacha ol'aanaa taasisaa jiraachuu dubbataniiru. Paartilee siyaasaa hanga ammaatti adeemsa marii biyyaalessaa adeemsifamaa jiru irratti hin hirmaannee fi qooda fudhattoonni biroo dhimmicha kana irratti hirmaachuu fi qooda isaanii akka gumaachanis waamichi dhiyaateera. Yuunivarsiitii Dillaatti barattoonni dubartoota Musliimaa niqaaba uffachuu dhorkamanii masjiida bulaa jiraachuu himame. Yuunivarsiitii Dillaatti barattoonni dubartoota Musliimaa 44 ta'an sababa uffannaa amantii isaanii niqaaba uffataniin mooraa yuunivarsiitichaa keessa akka hin seenne dhorkamaniin gareen isaanii yeroo ammaa masjiida keessa bulaa jiraachuu himameera. Yuunivarsiiticha keessa uffannaan niqaabaa waggoota darbaniif bilisaan kan uffatamaa ture ta'uu kan yaadachiisan barattoonni kunneen akka jedhanitti haal duree tokko malee sababa sodaa nageenyaatiif jechuun mooraa keessatti akka hin uffatamne dhorkamneerra jedhan. Barattuun yuunivarsiitichaa maqaan ishee akka hin eeramne gaafattee akka dubbattetti dhorkiin kun erga eegalee ji'a tokko akka darbeef haala kanaan baay'ee cimaa ta'uu baatus yeroos waraqaa eenyummaa nu harkaa fuudhamaa ture ameeronni keenya waardiyyaa harkaa fuudhanii nuuf deebisaa turan jechuun dubbatteerti. Garuu dhuma torbee darbee irraa kaasee dhorkiin kun cimuu kan dubbatte yommuu ta'u, hiriyyaan teenya takka nyaata alaa bittee yeroo deebitutti maaskii gurraacha uffattee akka baastu hijaaba uffattee jirtus mormii malee akka baaftuu fi waaree booda ammoo dubartoota lama karra yuunivarsiitichaa naannoo masjiidaatiin argamu sanaan turan niqaaba uffatanii seenuun dhorkaa ta'uu itti himaniiru jechuun dubbatteerti. Dura ta'aan gumii barattoota Musliimaa Yuunivarsiitii Dillaa Nuuraddiin Abdallah dhimma kana ilaalchisee yaada akka dubbatanitti kanneen yeroo hedduu irra deddeebiin xalayaa fi qaamaan aangawoota yuunivarsiitichaa dubbisuuf yaalii gochuu isaanii eeruun furmaata akka hin arganne garuu kaasaniiru. Barattoonni Musliimaa hedduun masjiida keessa buluu erga eegalanii guyyoota 5 darbeera. Yeroo kanatti qormaata hojii manee dabalatee gahee barattoota irraa eeggaman bahaa hin jiran jedhe. Itti dabaluunis barattoota maaskii gurraacha uffatanii gara mooraa yuunivarsiitichaatti seenan poolisiin doorsisaa akka tures himeera. Manni maree waliigala dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa dhimma kana irratti xalayaa isa dhumaa jedhee amajjii 23 bara 2025 ministeera barnootaaf barreesseen sarbama mirga musliimonni sadarkaa barnootaa hundarra jiran sababa uffannaa Islaamummaa isaaniitiif uffatan qofaaf furmaanni dhaabbataa akka godhamuufis gaafateera. Manni murtichaa dhimma barattoota dubartoota Musliimaa uffannaa isaaniitiin walqabatee barnoota irraa ittifaman furmaata dhaabbataa argachuuf marii gaggeessaa akka turee fi ji'a kan qofam ministeera barnootaatiif xalayaa yeroo 3 akka barreesse dubbateera. Haa ta'u malee gadi fageenya rakkoo kana ilaalcha keessa galchuun hanga ammaatti ministeerichi irra deebiidhaan deebii kennamuu malu kan hin arganne ibsuun ammas rakkoon kun barattoota Musliima Yuunivarsiitii Dillaa irratti mudachaa turuu isaa beeksiseera. Xalayaan dhumaa kanaan barattoota dubartoota Musliimaa Yuunivarsiitii Dillaa kanneen uffata Islaamaa uffatan qofaaf mirga barnootaa heera mootummaa irraa mulqamaniif hatattamaan gara barnoota isaaniitti deebi'uun furmaata bulchiinsaa akka argatanis gaafataniiru. Tibbana barattoota dubartoota Musliimaa naannoo Tigraay magaalaa Aksuumitti argaman hijaaba uffatanii mooraa mana barumsaa akka hin seenne dhorkamuun dubbii ijoo ture. Barattoonni 160 ta'an kanneen uggurri kun mirga barnootaa fi bilisummaa amantaa heera mootummaatiin kenname cabsa jedhanii mormaa turaniiru. Keessumaa barattoonni kutaa 12ffaa magaalattii keessatti argaman bulchiinsi manneen barnootaa hijaaba akka ofirraa baasan isaan ajajuu hordofe qormaata biyyaalessaatiif guyyaan galmee onlaayinii isa dhumaa amajjii 2 bara 2017 akka lakkoofsa Itoophiyaatti jala darbuunis himamee tureera. Manni murtii aanaa Aksuum dhaddacha amajjii 6 bara 2007 akka lakkoofsa Itoophiyaa ooleen ajaja manneen barnootaa magaalattii 5 barattoonni Musliimaa hijaaba uffatanii mooraa mana barumsichaa akka hin seenne dabarsan ogguree akka turu murteessuun ni yaadatama. Akkasumas manneen barnootaa magaalattii qajeelfama bulchiinsaa akkanaa kennan jedhaman 5 amajjii 16 bara 2017tti mana murtiitti dhihaatanii jecha isaanii akka laatanis ajaja kennuun isaa waan yaadatamudha. Haa ta'u malee manneen barnootaa magaalichaa ajaja mana murtii kana kabajuu dhabuu isaaniitiin jalqaba torbee kana namoonni kumaatamaan lakkaa'aman magaalaa Maqaleetti hiriira bahuun dhorkaa uffannaa hijaabarra kaa'ame kana mormaniiru. Dubartoonni Israa'el 4 Hamaasiin fudhatamanii turan fannoo diimaatti kennaman. Dubartoonni kunneen hidhattoota Hamaasiin konkolaattota Filisxeem keessaa erga baafamanii booda waltajjicha irratti kan fidaman yommuu ta'u kolfaa fi harka isaanii namoota walitti qabamanitti mirmirsaa turaniiru. Isaan booda ammoo konkolaataa fannoo diimaa keessa galuudhaan imala isaanii gara Israa'elitti isaan geessuutti fufaniiru jedhame. UN kooluu galtummaa gaafachuun mirga akka addunyaatti beekamtii qabudha jedhe.
Dhaabbanni biyyoota gamtoomanii kooluu galtummaa gaafachuun mirga akka addunyaatti beekamtii qabu ta'uu himeera. UN pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraamp eeyyama baqattootaa dhorkuu fi sagantaa kooluu galtummaa Ameerikaa dhaabuu himuun booda ibsa kana baaseera. Tarkaanfiin kun baqattoota Afgaanistaan 1,600 kooluu galtummaaf eeyyama argatan jalaa haqeera. Kanneen 3,000 ol ta'an ammoo Albaaniyaatti qubsiifamuuf eeggataa jira jedhan. Dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti dameen dhimma baqattootaa qoratu baqattoota akka haaraatti qubsiisuun lubbuu baraaraa jira. Bulchiinsi haaraan baqattoota furmaata kennuuf hojjechuu itti fufuu qaba jedheera. Chaayinaan nama lammii Jaappaan ajjeese irratti du'a murteessite. Chaayinaan namticha haadhaa fi mucaa lammii Jaappaan tokko meeshaa qara qabuun waraanee akkasumas dubartii lammii Chaayinaa isaan qolachuuf yaaltes ajjeese irratti murtii du'aa beeksiseera. Manni murtii Chaayinaa akka jedhetti namni maqaan isaa Zhou Qianggu jedhamu kun kan umriin isaa ganna 52 erga hojii dhaabeen booda liqaa hedduun kan jiraataa ture yommuu ta'u haala abdii kutannaa keessa galuudhaan qofa gaafa waxabajjii 24 haleellaa kana raawwate jedhameera. Haleellaan kunis kan raawwatame mana barumsaa Jaappaan kan bulchiinsa Chaayinaa Suzhou keessatti argamudha. Haleellaan kunis haleellaa Chaayinaa keessatti bara darbe lammiilee biyya irratti raawwatame 3 keessaa tokkodha. Murteen kunis kan ta'e yeroo aangawoonni Chaayinaa ajjechaa namoota sadarkaa olaanaa irratti argaman hedduu yeroo raawwatteettidha. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota keenya oduun ammaaf isiniif qopheessinee kan hangammaa dhaggeeffattanidha. Waan nu dhaggeeffattaniif galatooma.